Obboleeyyan lakkoofsa poostaa keessan irratti piinii Adsensiin isinii erguu didee ture verificationii jechuudha. YouTube'n irraa maallaqa argachuuf kaffaltii bira gahuuf jechuudha. Dirqama Adsensiin keessan verify ta'uu qaba. Al tokko tokko poostaan 7-3-4 tura dhufuu didee tura jechuudha. Haala kamiin akka irra deebinee ergannuuf yoo lakkoofsa poostaa kan namaa fayyadamnee turre irra deebinee akkamitti sirreessuu dandeenya, lakkoofsa poostaa sana itti jijjiiruu dandeenya, ka duraan itti galchine yoo haala kamiin itti galfanna ka jedhu bal'inaan waliin ilaalla. Turtii gaarii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirra jirtu qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoo hundi keessanu nageenyi kiyya bakka isin jirtan maratti isin qaqqabu isiniin jecha barnoota Adsensiitii kan isin qabadhee dhufee warra moonii ta'es warra moonii taanis sirriitti fayyadaa keessattuu warri moonii taatan sirriitti hordofuu qabdu. Namoonni piiniin isiniin dhufne akkamitti akka irra deebitanii gaafattanii fi yoo poostaa nama fayyadamtanii turtan haala kamiin akka poostaa sana irraa jijjiiruu dandeessan yoo piiniin dhufne irra deebitanii gaafachuudhaaf isin fayyada. Akkuma isiniin jedhe egaa iimeelii keessan irratti meeseejii kanatti isinii dhufa. Meeseejiin isinii dhufu yoo verificationin poostaadhaan isiniin dhufin yoo ture Adsense irratti action required verify your address to earn and get paid on YouTube. Address kan ke verify godhi maallaqa YouTube irraa argachuufi. Our record show that you still need to verify your address. A personal identification number PIN was posted to your payment address 3 weeks 4 weeks ago nun jedheen nu fida. Torban sadii yookaan afuriin dura si erginee jirra yookaan replacement request a replacement PIN. PINii bakka bu'u irra deebii gaafatadhu haala kamiin irra deebinee gaafatanna isa jedhu inni tokkoffaan. Inni lammaffaan lakkoofsa poostaa kan namaa yoo fayyadamnee jiraanne yoo boodan ammoo keenya baafanne haala kamiin itti jijjiirra ka jedhu bal'inaan waliin ilaalla. Warra moonii ta'e isin taane sirriitti fayyada. Google Adsense jennee sarchii goona Google Chrome irratti jechuudha. Google Adsense jennee sarchii godhannaa yeroo sarchii goonu nuuf fida. Google Adsense jedhee kunoo kiyyarratti bakka kana jira. Hundi keessanuu asirraa akka galtanii kaffaltii keessan ilaallattanu kaffaltii inni isinii kaffalaa jiru. Namoonni tokko tokko maallaqa nurraa hir'ise jettu. Maallaqni yoo YouTube studio keessaa hir'ate gara Adsenseetii kan inni fidu jechuudha. Baatii baatiidhaan ol ka'aa deema hir'ataa deema. Kun wama sirriidha. Yeroo baatiin haaraan dhufee achi dabarsa. Sarara sadan kana tuqnee wanni nuti jalqaba goonu payment ka jedhu jira. Waan adda addaa jira. Asitti YouTube Adsense, Adsense for YouTube, blocking contact, payment jira. Payment irra nuti kan nu deemnu. Namoonni garuu Adsense keessan emailii biraatiin banattan profaayilii keessan irra tuqxanii asuma Adsense keessatti kan ittiin banattan sanarratti jijjiirrattu. Namoonni al tokko tokko Adsense isin dinnaan jijjiirrattan jechuudha. Dogoggora duraan dogoggortan sirreessuudhaaf sarara sadii tuqxanii payment ka jedhu kun ni jira. Payment kanarra tuqxu fakkeenyaaf poostaa namaa faa yoo fayyadamtanii jiraattan jijjiiruu dandeessu, maqaa sirreessuu dandeessu, waan adda addaa hojjechuu dandeessu as keessatti. Payment kanarra yeroo tuqxan yeroo gad dhuftanii manage setting ni jira. Amma garuu bakka request isinitti agarsiisu bakka irra deebinee poostaa ergatan sarara sadan sana tuqne poostaa yoo nu dhufuu dide verification check ka jedhu kun jira. Isarra tuqna. Isarra tuqnee yeroo gad siqnu sanduuqa digitii ja'a itti galchan lakkoofsa poostaan nu ergamu san itti galchan bakka kana jira. Resend PINidha kan nuti goonu. Garuu san gochuun dura adreesii keenya sirreessuu qabna. Yoo lakkoofsi poostaa sirrii hin taane waan akkasii kana sirreessuu dandeenya jalqaba. Sararuma sadan gubbaa jirurra tuqnee jechuudha. Paymentii jira. Personal payment info ka jedhu jira. Payment info kanarra tuqnee payment info jala manage setting ka jedhutu dhuma irra jira. Manage setting san keessa gallee waan sirreessuu barbaannu sirreeffanna. Osoo irra deebineen ergin inni nuuf eeyyama yeroo lakkoofsa si ergine jira poostaa keetiin itti guutinuun jedha garuu yeroo check godhamu hin dhufne. Kanaafuu sirreeffachuu dandeessanuun jedha. Sirreeffattee irra deebitee erguu dandeessanuun jedha. Waan adda addaa asitti nuuf fida. Name and address fuuldura mallattoo qalamaatu jira. Name and address nuun jedhee waan nuti Adsenseetti guuttanne jechuudha. Fuuldura isaa mallattoo qalamaatu jira. Mallattoo qalamaa san tuqnee keessa seennee sirreeffanna. Waan sirreeffachuu barbaanne yeroo nuti qalama sanarra tuqnee sirreeffadhu nuun jedha. Address line 1, name, address line 2, waa hundayyuu city, postal code, lakkoofsa bilbilaa itti galchuu feenaa waa hundayyuu irra deebisee fidee nu kennaa jechuudha. Akka nuti waan ta'e irraa si sirreessinu. Kanaafuu duraan lakkoofsa poostaa namoonni ittiin galchine itti galchuu dandeessu. Namoonni lakkoofsa poostaa kan nama fayyadamtanii boodarra keessan baafattanis itti jijjiiruu dandeessu. Waa tokko rakkinaan qabu. Sanaan booda save gootanii duubatti deebitanii sarara sadan sana tuquudhaan bakka
verification deemtanii resubmit nan qaqqabne verification check bakka jedhu kana tuquudhaan nan qaqqabne irra deebi'aati na ergaa ka jedhu tuqxuu jechuudha. Resend pin. Pini isuma dura isinii ergametu irra deebi'amee isinii ergama. Haala kanaan salphaatti irra deebitanii pini keessa request gochuu dandeessu. As keessaa dhuftanii waa hundayyuu maallaqa keessan kaffaltii keessan check godhattu irra deebitaniis request gochuu ni dandeessu, waan adda addaa irraa jijjiiruu dandeessu. Asirratti wanni isin dagachuu hin qabne jechuudha. Jalqaba irratti Google AdSense jettanii searchii gootanii erga keessa galtanii sarara san tuqxanii paymentidha kan isin fayyadamuu qabdanu. Akkaawuntii keessa galtanii faa waan ta'e baballeessuu hin qabdanu waan adda addaa jechuudha. Paymentii keessa paymentii irra yeroo isin tuqxan waa lama qaba. Payment infoodhaa fi verification checkidha kan inni qabu. Jalqaba kan isin gochuu qabdan paymentii irra erga tuqxanii kaatanii maaneejii keessa seentaniiti kan isin yoo maqaa dogoggora qabaattan sirreessuu qabdan yoo lakkoofsa poostaa namaa fayyadamtan irraa jijjiiruu qabdan jechuudha. Mallattoo qalamaa tuqxanii akkasuma taaksii infoos yoo dogoggora guuttanii jiraattan taaksii info United States taaksii info jedhee jira isarrallee tuquudhaan jijjiiruu dandeessu waan feetanii. Garuu kan irra deebitanii pini request gochuudhaan name and address ka jedhu irra kan isin qalama sanirra kan isin qalama name and address ka jedhu fuuldura jiru irra kan isin tuqxan yoo dogoggora maqaa qabaateef yoo dogoggora adreesii qabaate kan isin sirreessuu qabdan. Kanaan ala waa biraa wanni isin gochuu qabdan takka hin jiru jechuudha. Akkasuma taaksii infoos dogoggoraan taaksii infoos sirreessitanii seevii godhattu. Sanaan booda gara verification checkiitti deebitanii request gootu jechuudha irra deebitanii haala salphaa taheen. Namoonni tokko tokko gaaffiin jarri keessaan na gaafatanu poostaa namaa fayyadamuun lakkoofsa poostaa namaa fayyadamuun rakkinni inni fidu maalinni jedhanii na gaafatu. Kanaafin isinitti himaa jira. Lakkoofsa poostaa namaa fayyadamuun waa tokko wanni inni rakkina fidu tokko hin jiru. Nama sanaan walitti dhiyaattu taanaan ganda tokko taanaan lakkoofsa poostaa nama sanaa fayyadamtanii moonii guutuu ni dandeessu. Garuu erga kan namaatiin guuttattanii kaatanii namoonni tokko tokko lakkoofsa poostaa ofii baafatu. Yeroo ofii baafattanu haala salphaadhaan akkasitti kan isin AdSense keessa seentanii lakkoofsa poostaa keessanitti jijjiiruu dandeessanu jechuudha. Yeroo pini isinii dhufe pini dijitii 6 asirratti guuttachuu haala salphaadhaan sirreeffachuu dandeessu. Barnoonni keenya har'aas kana fakkaata ture. Akka isin irraa barattan abdii guddaan qaba. Hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatinaa. Yoo gaaffii qabaattan koomentii irra naa kaahuu dandeessu. Barnoota ammaan tanaas tahee ka duraanii irratti gaaffii qabaannaan gaaffii keessan koomentii jala kaahuu dandeessuun isiniin jedha. Laayikii sheerii gochuu hin dagatinaa. Akkasuma namoonni maatii hin taane subscribe isiniin jecha haga barnoota ittaanu walitti deebinutti turtii gaarii nagaan tura.